Tole guddaa galatooma carraa akkasii nu kennitanii asitti waa'ee albuuda Oromiyaa waliin haasa'uudhaaf carraa argachuu keenyaan guddaa galatooma jechuun barbaada. Qabeenya albuudaa wajjin wal qabatee akka waliigalaatti akka biyya keenya qabeenya albuudaatiin badhaatuudha. Naannoo keenyattis yeroo dhufnu naannoon keenya qabeenya albuudaatiin badhaatu ta'uu ishee teessuma lafaa fi jiyooloojikaal seetingii isheen qabdurraa kaanee hubachuu hin dandeenya. Haa ta'u malee albuudaalee qabna ittiin badhaanee irra jennu kun qorannoowwan muraasaan gammaatti gaggeeffamaniin kan beeknedha. Qorannoon kun yeroo karaa qindaa'aa ta'een gaggeeffamaa turre gam tokkoon muraasa qindaa'aas miti. Albuudaalee qorannoo muraasa gaggeessineen qofa Oromiyaan yookaan dacheen Itoophiyaa jedhamtu kun qabeenya albuudaatiin badhaatudha jenneeti kan nuti haasofnu. Kanaaf ammas qorannoon caalmaatti gaggeeffamuu yoo danda'e akkuma jedhame naannoon keenyas haa ta'u naannoon biyya keenya Itoophiyaan jiyooloojikaal seetingii qabanii fi teessuma lafaa qabnurraa kaanee yoo ilaallate qabeenya albuudaadhaan badhaadhuu ta'uu isaanii ilaaluu hin danda'ama. Haa ta'u malee qabeenya albuudaa qabnu kanarraa hangaan fayyadamaa hin turre dhugaadha. Maaliif hin fayyadamne kan jedhu yoo ilaalle tokkoffaa xiyyeeffannoon damee albuudaatii fi kana dura gama mootummaatiin kennamaa ture mataan isaa baay'ee gadaanaa ture. Kana yeroo jennu albuunni Oromiyaa keessattis haa ta'u Itoophiyaa keessatti oomishamaa hin turre jechuu keenya miti. Albuunni naannoo Oromiyaa keessattis biyya keenya Itoophiyaa keessattis sadarkaa adda addaadhaan oomishamaa ture. Garuu kan inni oomishamu qaamota muraasa abbootii aangootti walitti dhufeenya qabanii fi karaa guutuu hin taaneen isayyuu akkasumas abbootii qabeenyaa muraasaan qofaa fayyadamaa turan sababii ta'eef hawaasni bal'aan uummanni bal'aan qabeenya kanarraa hanga fayyadamuu qabu fayyadamaa hin turre kan jedhu ilaaluu hin danda'ama jechuudha. Bareeda hawaasni illee maal kaaseetanii godinaan of dhannee ilaalle amma godinoonni Oromiyaa poteenshaalli akkanaa bakka akkanaa jira poteenshaalli akkanaa bakka akkanaa jira jedhamee irratti xiyyeeffatamee hin hojjetannee yaada jedhutu ka'a. Kanaaf akka ka'umsaaf nu ta'utti yaada hawaasaa kan godina Booranaatirraa dhufe daawwannee too walitti deemna. Godina kun muluun albuudaan badhaadhee jiru uummata kun as gubbaatti beela'ee rakkate bonaaf gadada adda addaatiin miidhamuu jira. Kun mootummaan sadarkaa federaalaalleetti qaamni dhimmi ilaaluullee wal ta'eetiin albuuda kan qoratee baaseetiin uummata kana akka inni tajaajila kana argatu akka nu goosisuuf gaafannaa. Maan jennaan akkuma kanallee dhiyoo kana albuudii ta'uu inni sun probability qaba. Gar nama furii bool tokko duudaniitiin haalli namitti du'in jira. Boolli sun immoo qorannoon gaggeeffameetiin jedhamee fi waan namni irraa badhaadhu yookaan godinni kuniyyuu irra badhaadha ta'uu danda'a waan taateef qorannoon nu gaggeeffamtedha. Amma fakkeenya afaan keessanii Dilloo keessa sooddiin jira. Maddii sooddaa booqeen hedduun akka jirtu qaba. Achirraa bifa albuudaatiin bahee hawaasis la tajaajila irraa maal argachuu jira bifa kamiin itti fayyadamuu jira. Booqeen Dilloo sirri albuuda guddaadha. Albuuda kana immoo uummatni akka isaan maluutu irraa tajaajilamuutu hin jiru. Faayidaa argachuutu hin jiru. Yoonni kun yoo sila faabrikaa wayii waan adda addaa irra dhaabaniitiin bifa shumbiitiin bifa sooddaatiin oomishanii karaa gabaa qabeessa ta'ee fi karaa modernaayis ta'een hojjan uummata kana baasan waan faayidaa guddoo irraa uummati argatu. Garuu akka ana kennaatti wanni inni faayidaa argachuutu hin jiru. Abboom dhuunfaatti gatuma rikaash tokko irra biteetiin irraa itti tajaajilamu jiru waan taateef kunillee akkasiin nu yaadameetiin mootummaan xiyyeeffannaa kenneef albuuda fuula adda addaatti argamu kanaan booqayyuu lama qabna. Booqee guddoo jira booqee xiqqoo jira. Booqeen tullachuu gatiin eegdurillee anillee qotaa ture birrii 10 20 30 indoom bara kan birrii 200 akkan gurguramuu jirti. Garuu yoo itti nu yaadameetiin mootummaan faabrikaa gubbaa nu dhaabeetiin jedhe sadarkaa sunuutti irra fayyadamaa yaaduu qaba. Akka godina keenyaatti godina Booranaatti jechuun aanaalee keenya haqamnu hunda keessa albuudii gargara akka jiru albuudii akka warqii akka emiraandii akka jiru odeeffannoo qabna. Mootummaan ammoo karaa waajjira albuudaatiin qorannoo gargaraa geggeessee ogeeyyii jiyooloojistiitiin qorannoon adda addaa geggeeffamee albuudii kun jiraachuusaa adda ba'ee beekamee akka inni jiru. Fuulaan albuudii kun jiru aanaa kam keessatti argama ganda kam keessatti argama eessatti akka argamu adda ba'ee akka jiru odeeffannoo qabna. Garuu gammaatti wanni irratti hojjetamee uummatii hawaasa horsee bulaa naannoo kana kun irra fayyadamee dargaggoon hojii dhabeeyyiin irra fayyadamtee uummata irra fayyadamuu jiru. Kun jechuun nami warqii irra taa'ee albuuda gargara hagatii qabir taa'ee beela'uu takka jiru rakkachuu takka jiru yookaan carraa sila hojii argachuu mal dargaggoon hedduun
nama hedduun carraa hojii kana argateetiin ittiin horatanii ittiin jiraachuu akka danda'an carraan hedduu dhaloota hedduuf saaqamuu danda'u hagammaatti odoo hin banaminu albuudii kana dolaftan jiru uummata hawaasii horsee bulaa kun yeroo gargaraatti hawaasii horiin inni qabu beelladee inni qabu rakkoo uumamaatiif rakkoo hongeetiif saaxilamee harka dhumuu jira kan odoo sila wanni akkasii arma keessa jiraatte hojiin albuuda kun hojjetamee sila arma keessatti hojjetamee jiraate irra fayyadamuu hin danda'a. Gisee amma horiin isaa huqqatee waan itti hirkata dhaba kanaayyuu hirkoo uummata kanaa ta'uu akka danda'u. Kanaafuu waan kan mootummaan falitti barbaade albuudi jiran ka adda ba'an kana yeroon carraan hojii irratti uumamee invest godhamee adoo hojjetamee gara hojiitti hiikamee dhalootaaf carraa hojii bane yaada qaba. Qophii caayaatti kan hordofaa jirtanii yaada isaan kaasan dhageenyeerra warqii gubbaarra teenyee garuu hongeen nu miidhaa jira yaada isaan kaasanii bakkeewwan garaagaraatti poteenshaalli kun akka jiru Oromiyaa keessatti hin beekama. Walumaa gala amma akka ka'umsaaf akka ta'u koriidarii akkanaatirra yookiin godinaalee akkanaatirra qabeenya albuudaa hanganaatu jira wanni jedhamu sun amma hanga isaatiin maaltu eessa hangamiin jiraan jedhamu kun wanni taa'ee qoratamee addaan ba'ee jira kana keessatti amma daataa waliigalaan qabeenya albuudaa Oromiyaa kana ibsuu danda'u kan teekinooloojiidhaan deeggarame kan laaboraatooriidhaan deeggarame qaba abbaan taayitaa keessan. Baay'ee gaariidha yaa'u odoo daataa kana qabna moo hin qabnu kan jedhu odoon kaasiin dura qorannoo albuudaa hojii wal qabatee waa kaasuu barbaada. Qorannoo albuudaa yeroo jennu bakka lamatti qoonnee ilaalla. Tokkoffaa adda baafannaa argama albuudaa yookaan immoo occurrence jennee afaan Ingiliffaan afaan geological termiidhaan kan waamnu isa dubbachuu dandeenya. Lammaffaan qorannoo gadi fageenyaa jennee kan kaasuu dandeenya. Adda baafannaa argama albuudaa hojii wal qabatee godina ammaa hawaasni keenya kaasaa jiru kana keessatti yoo ilaallatee argamuun albuudaalee kabajamoo albuudaalee miidhaginaa albuudaalee sibiilaa jedhaman hedduun akka jiru adda baafannaa qorannoo albuudaa keenyaan kan adda ba'edha. Garuu kan gama sa'aatii qabnu faana hangama saayinsaawaa kanaan saayinsiitti fayyadamnee teekinooloojiitti fayyadamnee amma hawaasni illee ofuma ilaalee waan fuunfatuunis waan arguunis mudannoo isaatirraayis kaasee waan akkanaa bakka kanaatti jiraachuun oolu jedhee wanni qoratee beekuu jira. Akka immoo abbaa taayitaa kan olaantummaadhaan deeggaramutti saayinsiidhaan qorannoodhaan deeggaramee Oromiyaan potenshaal hanganaa waan hanganaatirraa qabdan jedhu kun beekamaadha gaafinki. Of course hin beekama. Garuu qorannoon gaggeeffame qorannoo muraasa qorannoo hojii wal qabatee rakkoon jiru kaasuu godhaa kan hin barbaade qorannoo hojii wal qabatee argamuun albuudaan beekama garuu qorannoo gadi fageenyaa gaggeeffame maaltu hangamiin eessa jira kan jedhu diteeyil qorannoon akkasii gaggeeffame of harkaa hin qabnu. Qorannoowwan Itoophiyaa keessattis ta'e Oromiyaa keessatti kana dura gaggeeffamaa turan baay'een isaa waggootii dheeraa dura kan isaan gaggeeffamanii ragaan isaanii illee mancaadha. Gama biraatiin qorannoon gaggeeffaman ture akkuma sila sii kaase karaa qindaa'aa ta'een kan isaan gaggeeffamaa turanii argamuu albuudaa jira garuu ammas qabeenya argame sana mul'ate sana gadi fageenyaan qorannee hangamtu eessa jira kan jedhu sana hubachuu danda'uu qabna. Kanaaf warroota qorannee adda baafanne kun humna mootummaa qofaatiin kan hojjetamu miti abbootiin qabeenyaa irratti hirmaatanii kan isaan dhaabbileen misooma adda addaa irratti hirmaatanii kan isaanii qoratan jira. Erga isa qorannee adda baasne kan humna mootummaadhaan qoratamus kan abbootii qabeenyaatiinis qoratamu erga qoratamee adda ba'ee booda haalatti misoomsuu dandeenyu akkamitti albuuda kana fayyadamuu dandeenya kan jedhu immoo dhimma biraati isaa biteef isa taanee kan ilaallu ta'a jechuudha. So akka waliigalaatti argamuu isaa wajjin wal qabatee daataan jiru jira. Albuuda gara gosa 45 oltu naannoo Oromiyaa keessatti argama. Eessatti argama kan jedhuun beekama garuu immoo hangamtu jira kan jedhu qorannoon gadi fageenyaa bifa sanaan kan hin gaggeeffamne ta'uu isaa kaasuu. Yaaduma amma godinuma Booranaa kana keessatti ogeessi abbaa taayitaa godinichaa yaada inni kaasutu jira immoo isa hordofnee adeemnu daawwattoota keenya. Guyyoo Godaan Adama ani ogeessa jiyoolojistii waajjira misooma albuuda godina hojjedha. Yeroo kanatti hojii qorannoo albuudaa adda baafannaa albuudaa jechuudha. Sadarkaa godinaa akka jiru. Kan irratti hojii kana waggaa waggaan kurmaanan hojjetaa turre. Asirratti lafti Booranaa albuuda baay'een badhaatu. Gosoota albuudaa keessaa ispeeshaalii warra akka jeemiitiin badhaatu. Kaan immoo warroota akka albuuda sibiilaa akka warqii halleen baay'ee badhaatu. Keessumattuu warra akka jeem warreedhaan kuniin emeraldii, saafaayir akkasumas ametestii quartz crystal warra jedhan kana wal qabatee baay'een isaanii jiran warra ammallee akka akoomaarinii amoozanaayitii kan jedhan kun akka godin keenyatti bakka baay'eetti addaan baafnee jirra. Ammallee dabalatee ageetii kiraasoferes warreedhaan kanallee addaan gargar baafnee jirra jechuudha gosa jeemiitiin. Kaan immoo albuudota akka sibiila ayireenii illee
bakka hedduutti addaan baafnee jirra. Kaan mallee poteenshaalii illee qabdu warra akka Goldii keessumattuu naannoo Mooyyalee fi naannoo Areerootti baay'inaan kan mul'atan hin jiran jechuudha. Kaan immoo mallee albuuda ijaarsaa keessumattuu warra akka Daameeshin Istoon kan jennu giraanaayitii fa'aa wal qabatee akka malee kwaalitii qabu. Keessumatti naannoo godina Booranaa kana naannoo Yaaballoo wal qabatee haga Meeggaa haga Dubuluqii naannoon kun cuftii warra Daameeshin Istoon yookiin giraanaayitii warra jedhan kanaan kimalee badhaatullee hin jirti. Walumaa galatti yaa'u lafti Booranaa albuuda baay'een badhaatu kan caalallee mallee yoo qorannoon ka deeggaraman taate waan baay'ee baay'inne inaman jechuudha. Keessumattuu mallee albuuda warra akka indastiraal mineraal warreedhaan kaan bakka sooddaa booqee akka godina Booranaatti booqee sooddaa booqee dilloo booqee magaadoo warri kuniin bifa ammayyaatiin odoo silaa deeggaram taate bu'aa guddoo godin kan qofa don taatinu akka biyyittiittu bu'aa baay'ee oolaa waan jedha abdii irra qabna. Kanaafuu albuudaa baay'ee jira jechuudha. Kun immoo baay'ee namni itti fayyadamuu jira. Yaa'u namni itti baay'ee itti fayyadamuutti hin jira haa jiraatu malee immoo haga barbaadametti wanni hojjetamaa jiru hin jirtu. Yaada isaan kaasan dhageenyeerra qorannoon gadi fageenyaan eessa maaltu jira an jedhu bifa guutuu ta'een akka hin jirre isinillee naa kaastaniiti jirtu. Garuu immoo akkanatti adda bahee jiruu fi fedhii hawaasaa guddachaa jiru kanama godina Booranaa kana fudhannee yoo ilaalle yeroo ammaa kana naannoo hongee kanaa wal qabatee akkaataa itti miidhamaa jirutu jira. Investimentii garatti harkisuudhaan gara hojiitti qabatamaan galchuudhaaf sochiiwwan yaadaman maaltu jira kallattiidhaan gara hojiitti galchuudhaan wal qabatee investimentiin naannoo albuudaa kana keessatti jirus hanga barbaadamus akka hin taanes waan ka'uu fedheen. Dhimma kana iddoo lamatti qonnee ilaalle gaariidha jedhee yaada. Inni jalqabaa dubbii qorannoo hojii wal qabatee jiru kan ogeessi keenya godina Booranaa jiru kaase kanan kaase wajjin tokko wal fakkaataa sirriidhas. Godina kana keessatti albuudaaleen gosa adda addaa akkuma inni kaase kan jeem jedhee inni kaasu aktuaalii albuuda miidhaginaa jennee kan inni waamnu sana bal'inaan hin jiru. Argamuun isaanii mul'ata. Ogeessonni keenya ba'anii adda baasanii jiru. Hangamtu jira kan jedhu garuu fi qorannoo gadi fageenya ta'e gaggeessuu irratti garuu hanqinni akka jiru silasii kaasee jira. Albuudaaleen biraas albuudaalee kabajamoo akka warqees kaasuu dandeenya, akka sibiilaas kaasuu dandeenya. Bees meetaal warra jennu kun uumama isaaniitiin wal faana dhufu sababii ta'eef wal faana uumamu sababii ta'eef albuudaaleen kun wal faana hin argamu jechuudha. So albuudaaleen kun yoo jiru ta'e qorannoon gadi fageenyaa gaggeeffameera ta'e akkamitti itti fayyadamna waan jedhu gaaffii sirriidha jechuudha. Akkamitti misoomsaa jirra. Sirni misooma isaatii maal fakkaata kan jedhu gaaffii sirriidha jechuudha. Sirna misooma albuudaa hojii wal qabatee akkuma sila kaasuuf yaale sochiin kana dura ture yookaan immoo adeemsi kana dura ture baay'ee rakkoo qaba ture. Jijjiirama dura keessumaa kaasuu dandeenya. Jijjiirama asitti riformiiwwan adda addaa keessumaa seeronni albuudaa labsiiwwan albuudaa hojii wal qabatee sadarkaa yeroo jalqabaatiif naannoo keenya irratti seeronni albuudaa qajeelfamoonni fi dambiiwwan albuudaa ba'anii caaseffamni albuudaa mataasaa kan kana dura caaseffama seektara biraa jalatti ijaaramaa ture of dandee akka bahu ta'ee haalli ittiin hojjetamaa ture jira jechuudha. Humni raawwachiisummaa sana hojii wal qabatee dhufa. Garuu isaa as sana gochuu qofa odoo hin ta'in keessumaa fayyadamummaa uummataa kana mirkaneessuuf jecha tarsiimoo yookaan kallattiiwwan gurguddoo sadii adda baasnee jirra jechuudha. Inni jalqabaa albuudaalee salphaatti oomishuu danda'anii kan maallaqa guddaan barbaanne yeroo kan hin barbaanne kan teeknooloojii gurguddaan barbaanne fakkeenyaaf warra akka jeemii fi albuudaalee kabajamoo jedhee ogeessi keenya kaase kun teeknooloojii gurguddaa barbaadu sababii ta'eef soona itti daballees sanumaa wajjin wal qabatee faayidaan isaa bu'aa qabeessummaan isaa guddaadha sababii ta'eef hawaasaan qofa odoo hin ta'in walitti hidhamiinsa abbootii qabeenyaatii fi kaapitaala barbaada sababii yeroo barbaada sababii ta'eef qorannoon isaa maallaqa guddaa barbaada sababii ta'eef walitti dhufeenya abbootii qabeenyaatiif hawaasaatiin akka oomishamuu danda'an kallattiin taa'ee jira jechuudha. Albuudaaleen kan biroo kan salphaatti oomishamuu danda'aman eliitil biiti san amma jedhu kan as kan ta'an maallaqa guddaa kan hin barbaanne yeroo dheeraas kan hin barbaanne qorannoon isaanii waanuma xixiqqaadhaan oomishuu kan dandeenyu fakkeenyaaf sookoo laga sookoon gosa lama qaba tokko sookoo dhagaa keessa taa'u jechuudha. Kan biraa immoo sababii adda addaatiin sababii lolaatiin sababii maaliitiin dhagaa keessatti uumame keessaa bahee iddoo biraatti kan kuufamee jiru abbaa qabeenyaan barbaadu jechuudha. Salphaatti hawaasni keenya misoomsuu danda'a sababii ta'eef kallattii kanaan community based mining kan jedhamu oomishamuu akka danda'u kallattii kanas fayyadamuu akka qabnu naannoo Oromiyaa keessatti hojii guddaa bira ga'eera wanna manaa jettan kun lafarratti qabatamaan jira hawaasa bira ga'eera jira. Tolemee itti deemina. Fakkeenyaaf sookoo hojii wal qabatee irra caalaasaa sookoo baankii deemaa jiru kan oomishaa jiru hawaasa keenya baay'ee dargaggoota
baay'ee dargaggoota qofa miti. Nuti kan inni jennu albuuda irratti koominiitiidha. Yookaan immoo hawaasa bal'aadha. Albuuda irraa hundumatu fayyadamuu qaba sababii ta'eef qaama kutaa hawaasaa tokko qofa miti sababii ta'eef hundumtuu bifa kanaan oomishaa jiraachuusaa kaasuu hin danda'ama jechuudha. Kan biraa keessattuu dhaabbileewwan yookiin kaampaaniiwwan yookiin abbootii qabeenya misooma albuudaa kanarratti bobba'anii ofii isaaniitiif qofa fiiguu hawaasan tajaajilanii naquu maallaqicha albuuda sanin baafatu maallaqan argatu san booda nugatanii deemu wanni immoo nu isarraa argachaa jirru hin jiru jedheeti hawaasni kan komatu mee asumaan yaada hawaasaa dhaggeeffannee isin immoo deebiitti kennitan wayyaa yaada jiraattonni godina Gujii misooma albuudaa fi itti fayyadamummaa isaaniitti irratti nu kennan daawwanna. Fe'ameetuma dhakaa deemu dhaggina malee fe'ameetuma albuuda ba'u dhaggina malee as keessatti hojii dhabaan kenna makamee dargaggeessi kenna kana keessa gahee hojjetu isaa hin qabu. Namni sadarkaa an jirullee gurmaa'ee adoowwan kana inni siqee hojjetiisallee fedhii qabaate hin daangeffamu. Mootummaa ol jiru callee akka quba qabuutti wanni duudiin ka daangeffamu waan ta'eef bu'uuraaleen misoomaa inni godhe shaakkisoo daandii hujane jedhane shiroofisase jedhane amma sun daandiin jedhamu. Hawaasi godina kennaatu adoo walii ba'ee qotate bocate waan qabu walii qocee jedhe hawaasni hujuu waan danda'u malee bu'uuraaleen misoomaa kaampaanonni kun godina kana godhane tokkollee hin jiru. Afaan guutadhee dubbachuu danda'a kana. Garuu hawaasi keenya kanarraa fayyadamaa waan hin jirreef albuuda kanarraa fayyadamaa waan hin jirreef miidhamaa jira. Gama kaaniin saamamaa jira. Gama kaaniin albuuda kana dhaloota dabarsuu dhiisi kan amma lubbuun jirru itti fayyadamaa hin jiru. Fayyaa keenya itti dhabaa jira waan ta'eef miidhaa hamaa nurra dhaqqabsiisaa jira waan jedhu qaba. Bu'aan nuti irraa arganne miidhama sanyoomarraa keemikaala kanarraan gara sanyii keenyaa dhufeen ala guyyaa takkatti burcuqqumaayyuu burcuqqoon tun godina kanaaf malti daandiin kun godina kanaaf mala waan jedhu guyyaa takka warroonni kaampaanii kana itti gaafatamaa ta'an waan takkaayyuu raawwatanii hin beekanu. Albuuda kana baasanii saamanii lafa duwwaa godhanii hongee godhanii deemu alatti even dargaggeessi dur humna isaatiin qotee dijin on qotee ittiin jiraatu mataa isaa irraa ari'ameera yeroo ammaa kana. Maashinoonni kun eeyyama iddoo isaan fudhatan namni isaan fidee godina kana keessa facaasu hin beekamu. Godina kana keessa aanaalee hunda keessa facaanee yeroo ammaa kana hojjechaa jiran. Kun immoo lafa baasan san deebisanii iddoo deebisan yeroo jenne iddoo baay'eetti banaa ta'ee gamma biyyeen tuulamee boolli qotamee namni keessa du'aa bineensi keessa du'aa bineensa irratti miidhaa fidaa jiru horiin keessa du'aa daa'imman keessa du'aa jiru jechuudha. Albuuda saamamuu qofa osoo hin taane lubbuu dhabaa jirra. Lafa dhabaa jirra. Riisoorsii baay'ee dhabaa jirra. Kanaaf mootummaan dhimma kanaaf yoo xiyyeeffannaa kenne malee miidhaa hamaa maashiniin kun eessa dhufu guyyaa guyyaan fe'amee dhufu. Eenyutti eeyyama kennaa seerri hin jiru wanni jedhamu si yaaddessaa jechuudha. Yaada hawaasni godina Gujii kennan kan hordofne itti deebine achi immoo akkuma beektan qabeenya albuudaa bal'aatu jira akkasumas immoo dhaabbileen misooma albuudaa irratti bobba'an kan bakka biraa wajjin wal bira qabanii ilaalan lakkoofsa isaanii xiqqoo hin dabala. Seera amma haaraa hin baasne jettan kana keessatti galii argamurraa dhibbeentaan lama misooma naannoo saniitiif deebi'ee akka oolu wanni seeraan taa'ee jira. Hangam hojiirra oolaa jira. Komii hawaasaa kanaaf immoo deebiin isin kennitan maalidha? Dhugaadha. Komiin hawaasni kaasu komii ammaa qofa odoo hin ta'in komii kaleessaattis dabalateeti isaa biteef akkasitti yoo ilaalle gaarii ta'a. Hawaasni keenya qabeenya naannoo isaa kanarraa ba'urraa fayyadamuu caalaa qara taa'ee yaalan itti ilaalaa ture. Komiin kun kanarraatis yaadni kunis har'uma waraabameeti dhufee dhaabbileen sun har'as hojjechaati kan isaan jiran. Of course naa gala madaa keessa isaa jirus hin kaasa hawaasni baay'ee hojiiwwan ammaa hojjetaman jiru garuu gaaffiin hawaasaa hundiyyuu deebi'eera jechuu wannoo jedhu hin qabu garuu waa tokko kaasuu barbaada. Albuunni qabeenya uummataa fi qabeenya mootummaati. Qabeenya yookaan iddoo naannoo tokko qabeenya wannoo miti jechuudha. Kanaaf tokko kana hubachuutu gaarii ta'a. Lammaffaan bu'aan albuudaarraa argamu kan lakkaa'amudha. Bu'aan albuudaarraa argamu waa lama. Tokko galii waliigalaa albuudaarraa argannu lammaffaa carraa hojii wal qabatee kan jiru jechuudha. So seeronni albuudaa labsiiwwan qajeelfamoonni albuudaa sadarkaa federaalaattis haa ta'u sadarkaa naannootti ba'an baay'een isaanii kana mirkaneessuudhaaf kan isaanii bocaman jechuudha. Kana hojii wal qabatee komii hawaasni keessumaa fedhii misoomuu isaatii hojii wal qabatee naannoon isaa misoomuu hojii wal qabatee kana dura kaasaa ture deebisuudhaaf mootummaan hojiiwwan gurguddoo hojjetee jira. Tokko investimentii albuudaa kamirraayyuu bu'aa qulqulluurraa parsantiin 2 hawaasa naannoo sanaa hawaasa naannoo albuudii keessaa ba'e sanatti dhiyoo jiru akka misoomsuuf kallattiin taa'ee irratti hojjetamaa jira. Funaanamuus jalqabeera.
qabatamaattis hawaasaaf gadi bu'ee eegalee jira jechuudha. Garuu hawaasni immoo komachaa jira. Hin kaasa nan kaasa. Sa'aatii qabnu faana amma kallattii waan isaan jedhan kana osoo naa kaastaniin barbaada. Bakkeewwan dhaqqabe gaariidha. Bakkeewwan hin dhaqqabne immoo kallattii kamiin dhaxxanii dhaabbileen hojii misooma albuudaa kan irratti xiyyeeffatan carraa hojiis uumanii galtee biyya keessatti barbaadamu kanaafis kennanii hawaasa naannoos akkaataa itti fayyadan akkamiin gootu an jedhu sannaatu qaba. Kana gochuun danda'an taanaan eeyyamni isaanii immediately revoked ta'a. Seera nu amma qabnu baay'ee sireesidha. Amma to'annoon fi hordofii nama gama sanaan jiru hangam cimaadha amma baay'eedha akkuma laaltanii lakkoofsa isaaniitu baay'eedha hunduu dhufeetuma fe'ateetuma deema to'annoo fi hordofii illee waan qabuun fakkaatu waan jedhu sin kaasa. As keessatti waa lama qixa barbaadamna hundi to'atamaa jira. As keessatti waa lama ilaalle gaarii ta'a. Kan seera qabeessa ta'anii abbaa taayitaa misooma albuudaa keenya irraa eeyyama fudhatanii socho'an hin jiru. Kan seera ala socho'an hin jiru. Naannooma sanatti jechuudha. Dubbii kana iddoo lamatti adda baasnee ilaalle gaarii ta'a. Kan seera qabeessa ta'anii eeyyama nu biraa baafatanii socho'an waliigaltee qabna. Waliigaltee isaanii sana obligeeshinii isaanii achirratti waliigaltee sana irratti caqasame discharge gochuu hin danda'an taanaan immediately revoke goona. Eeyyama kamiin iyyuu ta'e jechuudha. Garuu amma kan rakkoo ta'e kan seera ala akkuma amma hawaasni keenya naannoo Gujii jiru komii kaasu kana kan seera ala maashina guuree guyyaa guyyaatti albuuda kana wannoo ta'u garan qabu jechuudha. Hojiin misooma albuudaa hojii seektara tokkoon qofaan hojjetamu miti. Qaamoleen hundiyyuu irratti xiyyeeffatanii hojjechuu qabu. Jara kana saaxiluu danda'utu gaarii ta'a jechuudha. Kanaaf to'annoo hordoffiin godhamu cimaadha moo cimaa miti to'annoo hordoffiin godhama garuu hanga barbaadamu kan jedhu amantaanis hin qabu. To'annoo hordoffii caalaa garuu hawaasni naannoo sanaa dhimma kanarratti wannoo gahaa qabaatee sirriitti dhimma kanarratti qabsaa'uu danda'u qaba kan amantaa jedhu qabna jechuudha. Amma bakka bakkatti dhumaa maaltu jira? Egaa abbaan qabeenyaa achi dhufu suni kan hawaasanis hin fayyadne ta'e bakka tokko tokkotti nutti hin dhufinaa miirri jedhamu hawaasa biras akkaataan itti uumamu jira. Gama keessaniin amma tokkoffaa misoomni dhaqu sun hawaasaaf akka ta'e hawaasaaf hubannoo uumu abbootiin qabeenyaa sunis immoo seera amma naan jettan kana kabajanii hojjetanii galii argatanirraa dhibbeentaa lama misooma hawaasaatiif kennanii hundumtuu qixa barbaadamu fayyadamaa akka ta'u biyyis abbaan qabeenyaas hawaasnis fayyadamaa akka ta'uu fi maal yaadamee jirtu naatu qaba. By the way kana dura fakkeenyaaf galiin albuudarraa fakkeenyaaf albuuda kabajamoo irraa kan akka warqee irraa royaalitiin argamu naannoo federaalaa qofaaf deemaa ture. Parsantiin dhibbentaan 50 amma naannoodhaaf dhibbentaan 50 federaalaaf akka deemu ta'ee dhibbentaa 50 sana keessaa galii illee kan hin makamne dhibbentaan 10 50 sana keessaa hawaasa naannoo sana jiruuf akka oolu ta'ee hojiirra oolaa jira baay'ee. Practically kun ta'aa jira naannoo Gujiitti jechuudha. Kana qofa miti. Fayyadamummaa hawaasa keenyaa mirkaneessuuf albuuda keessatti wantoonni seeraan deebi'an akka jiranitti ta'anii inisheetiivoonni amma mootummaan fudhatee jiruun dhibbentaadhaan shalaguudhaan bu'aa qulqulluu isaaniirraa hawaasa naannoodhaaf akka isaan kontribiit gochuu qaban komii hawaasni kaasurraa kaanee hojiin hojjechaa jiru baay'ee jira. Kanaaf kun warra laayisensii qabu. Jalqabbiin jiraadha. Jalqabbiin jira. Bareeda. Sa'aatii qabu faana gara gaaffii taanutti yaa deemnu. Hayyoonni illee immoo yaadni isaan kaasan jira. Naannoodhuma Gujii kanatti hayyoonni dhimma albuudaa kanarratti hojjetanii gorsii fi kallattiin odoo akkana ta'e jedhanii isaan kaasan jira. Isa muumee yaada hayyootaa daawwanni deemna. Maqaan kiyya barsiisaa Jeedala Roobee jedhama. Kolleejjii saayinsii uumamaatti diinii kolleejjii. Albuudii kun asii baa'uu isaa yookaan albuudii kun asitti jiraachuu isaa uummata kanaaf carraa osoo hin taane miidhaa ta'ee yeroo dheeraa fi argamaa jira jechuudha. Kanaaf rakkoo garaa garaatti jira. Tokkoffaa karaa albuudii kun ittiin bayaa ture qorannoodhaan ka deeggaramee mootii jechuudha. Mala aadaatiin bayaa ture. Mala aadaatiin bayuun rakkoon qabu ture. Garuu mala aadaatiin qofa bahuu odoo hin taane albuudii kun qaamni albuuda kana baasaa ture silaa uummata kanatti itti fayyadamuu ture biyya kanatti itti fayyadamuu ture uummannis itti fayyadamaa ture biyyis itti fayyadamaa ture jechuudha. Uummanni keessa bahus miidhama biyyis akka biyyaatti miidhama maaliif uummanni qaama baasuun beeku biyyi ammoo waan irraa argatu jechuudha. Kanatti immoo biyya miidhe. Barsiisaa Kumarraa Taaddasaan jedhama. Dipaartimentii Jiyooloojiitti itti gaafatamaa dipaartimentii iddoon albuudan akka biyyattiitti akka Itoophiyaatti argaman. Northern Belt, Western Belt, Southern Belt jennee bakka sadiitti qoodna akka biyyaatti keessattuu Southern Belt kan jennu kana godina Gujii lamaanii iddootti argamuu fi Daaddoo Konsoo Burjii akkasumas godina Booranaa qabatee albuudota gosa adda addaatu jira naannoo yuunivarsiitiin keenya itti argamutti jechaadha. Uummanni fayyadamummaa isaa jiraan jedhamu irratti baay'ee nama gaddisiisa parsantii gadaanaadha. Maaliif gadaanaa ta'e yoo jenne albuuda warqee irraa kan hafe gatiin giraama tokko gatiin giraama albuuda tokko gatiin giraama kiloogiraama albuuda tokko gatiin toonii albuuda tokko amma madootte namni gatii baasan jiru akka mootummaattis akka waldaattis akka uummataattis akka biyyaattis giraamni
warqeen giraamni tokko amma 3,400 3,200 3,500 akka iddoo isaatti jijjiirama. Asoosaa, Gambeellaa, Gujii, Wallagga bakka bakkaatti vaarii godha kwaalitii warqii haaraati saniiti. Amma doolomaayitiin kiloogiraamni tokko birrii meeqa godhatte gatii isaa kanaan sii baasu dallalaadha. Dallalaan maal godhaa waldaa fi gabaa giddu galeessaa gidduu deema. Dallalaan gatiin baaseen abbootiin qabeenyaa hojjetee gabaa giddu galeessaatti dhiyeessa. Inni kun argannoo qorannoo keessaniiti. Inni kun argannoo qorannoo karaa baay'eetu already waan akkasii koomiti servisiidhaan beekamu rakkoo jiru riisachii uummata bira deemtee gaafattee waan jiru gaafattee waan bartu bifa karaa koomiti servisiitiin waan arginee fi odeeffannoo rakkoo karaa adda addaa ba'uudha. Kanaafuu tootaalii uummanni fayyadamee hin jedhamu irratti uummanni fayyadamaa hin jiru. Inni guddaan akka rakkootti jennee nuti akka yuunivarsiitii adda baafne lakkoo laaboraatooriiti. Laaboraatoorii yeroo baay'ee hojjettoonni godinaas haa ta'u barsiisonnis haa ta'u saampilii gosoota albuuda kanaa erga fuudhaniin booda akka biyyaatti laaboraatoorii nuti qabnu Joolishaa Saarveedha. Finfinneetti argamu jechaadha. Achitti geeffamaa rakkoo laaboraatoorii jira jedhee furmaata akka biyya Itoophiyaatti godina kanaa qofa yookaan yuunivarsiitii kanaa qofa odoo ta'an akka biyya Itoophiyaatti tajaajila kennuu kan danda'u. Institute of Mining Earth Science jedhamee laaboraatooriin mataa isaa danda'e kan qabu. Anum bifa laaboraatooriitiin baruu barsiisuu maddiitti uummata illee tajaajiluu danda'u Institute of Mining jennee amma laaboraatoorii ijaaraa jira. Akkaataa eeyyamni ittiin kennamu qaamonni fakkeenya amma abbaan qabeenyummaa isaanii hin beekatamne ka albuuda saamu fakkeenya doolomaayitii fa'a albuuda industirii garaagaraa albuuda ijaarsaa garaagaraa jeenistoonii garaagaraa qaamonni garaagaraa dillaalaan lafa kanarratti baay'ate kunini dhaabsifamuu danda'uu qaba. To'atamuu qaba jechuudha karaa mootummaatiin xiyyeeffannaan kennamee fi iftoominni jiraachuu qaba. Lammaffaan immoo qorannoo fi xiyyeeffannoo kenna qorannoon karaa saayinsawaatiin qoratamee diskiloozi godhamu suni ifa uummataaf ta'u kan mootummaaf uummataaf mootummaan qorannoo kanaaf kireeditii kennee qorannoon kun dhaga'ama horatee akkaataa qorannoo sanaatiin saayintifikaalii karaa saayinsiitii adeemsa eeggatee wanni hojiin albuudaa kan hojjetamuu qaba. Dhimmoota kaawwan isaanii deebi'anii itti kennitanii fi waan gabaa fi qorannoo wal qabatu yaalaallu waan sookoodhaan wal qabatuun alatti faddaalatu jidduu deemee gatii baasaa waan jedhu kaasaniitti jiru. Isinis immoo dhiyeessii guyyaa irraa dhiyeessitan keessatti seerri albuudaa kun seerri gabaan albuudaa ittiin masakamu anifatee jiraachuu dhabu akka rakkoo tokkotti kaastaniitti jirtu. Rakkoo kana furuudhaaf amma namni akka irraa waan oomishan irraa akka itti fayyadamaa ta'u karaa aadaatiin isaa oomishu abbootiin qabeenya isaa oomishanii faddaalaan jidduu deemu kun keessaa ba'ee hawaasni sirnaan akka itti fayyadamu gochuudhaan kana sirnaan seeraan deeggaruudhaaf maaltu hojjetamaa jira jedhu alaal. Dhugaadha koomiinni gabaa hojii wal qabatee naannoo Gujiitti ka'u naannoo Gujii qofa osoo hin ta'in naannoo biraattis ka'u sirriidha. Mootummaan rakkoo kana hiikuudhaaf tarkaanfiiwwan gurguddaa fudhatee jira. Keessumaa bara darbee jira irraa eegalee albuudaaleen kabajamoon kun yeroo baay'ee kan isaan dhiyaatan baankii biyyoolessaatii fi baankii biyyoolessaa irratti gatii addunyaan sookootti bitu irratti hanga parsantii 29 dabaluutiin mootummaan warra seera ala socho'an kana gabaa keessaa baasuudhaaf tarkaanfiiwwan gurguddaa fudhatee jira. Hanga tokko bu'aa argamsiisee jira. Garuu immoo kanaan hin daanga'anii jarri kuni ammoo mootummaa dabaluu isaanii itti dabalaa deemu jechuudha. So waa lama gochuu fi kan yaalame tokkoffaa waldaaleen oomisha albuuda isaanii daayireektilii gabaatti baankii takka geeffachuu danda'u. Kallattiidhaan baankii geeffachuu danda'u. Baankii geeffatanii gurgurachuu danda'u faddaala tokko malee jechuudha. Lammaffaa kan nuun eeyyama kennineef warri dhiyeessii baankiidhaaf dhiyeessan fakkeenyaaf namni tokko fagoorra jira taanaan giddugala baankiirraa warqii giraama 2-3 jedhee gara baankii dhaquurraa qaamni kana sassaabee immoo bu'aa irraa argachuu qabu. Bakka bu'iinsa seeraa kan qabu. Bakka bu'iinsa seeraa kan qabu kan fudhatee dhaqee baankiitti dhiyeessu immoo hin jira jechuudha. Qaamolee kana lamaan itti fayyadamu. Qaamolee kana lamaan fayyadamne. Garuu rakkoon jiru waldaaleen keenya rooyaalitii kaffaluudhaa dhabuurraa kan baqannaadhaa kan ka'e rooyaalitii dhaqanii parsantii 7 mootummaaf kaffaluurraa kan isaan itti gurguran qaama seera qabeessan taane sanatti jechuudha. Sun seera ala completely seera ala sana sirreessuudhaaf hojii guddaa hojjechaa jirra jechuudha. Tole kan biraa hayyoonni kan kaasan qorannoo fi saayinsiidhaan kan deeggaramee miti qorannoowwan nu kana dura gaggeessaa turellee sirriitti dhimma ittiin baafnee ani isaan jedhan yuunivarsiitiin Buleeraa immoo achi jira wanumti naannoo sanitti hundaa'eef illee poteenshaaluma naannoo san keessa jiru sirnaan akka ooluuf hayyoota hangam hirmaachisaa jirtu hangamis immoo qindoominaan dhaabbilee barnoota olaanoo kanarratti wajjin hojjechaa jirtan. Torri xiyyeeffannoo keenya tokko isa. Yuunivarsiitii Buleeraa wajjin illee waliigaltee gurguddaa walii wajjin hojjechuudhaaf walitti dhufeenyi guddaan jira. Qaamota amma hayyoota asitti kaasaa turan illee qaamaan nan beeka. Rakkoon ture tokko yuunivarsiitiiwwan akkasii naannoo keenya keessatti kan duran turre amma yuunivarsiitiin Buleeraa yuunivarsiitii fakkeenyummaa guddaa qabu. Earth Science Institute banuudhaaf socho'aa kan jiru sababii ta'eef walitti dhufeenyaan hojjechuudhaaf sochiin jalqabamee jira.
qorannoo hojii wal qabatee qorannoon gaggeeffamu akkuma isaan kaasan akkuma sila siin jedhe qorannoon kun haayiteekiidha. Gama biraatiin immoo kaapitaala guddaa barbaada sababii ta'eef sadarkaa mootummaa qofatti kan ekspeektar ta'u miti amma haala biyyi keenya keessa jirtu irraan ka'ee garuu immoo xiyyeeffannoo guddaa argachuu qaba jedhanii kan isaan kaasan sana asabtiin godhaanis jechuudha sirriidha jechuudha. Gama biraatiin qorannoo hojii wal qabatanii waan isaan kaasan waan laaboraatoorii hojii wal qabatee waan jirus kaasanii jiru jechuudha. Laaboraatooriin akka naannoo keenyaatti rakkoodha garuu rakkoo sana hiikuuf mootummaan tarkaanfiiwwan gurguddaa fudhachaa jira akka naannoo keenyaatti laaboraatoorii illee ijaaraa kan jiru ta'uusaa sadarkaa naannootti. Bareeda. Carraa hojii misooma albuudaa kanaa fi dargaggoota wal bira qabnee yaalaallu gabaasa abbaa taayitaa keessanii yoo ilaalu bara 2013 keessatti naannoo dargaggoota 86,000 oliif carraa hojiin uumuun danda'ameera. Albuudaa wal qabatee jechuudha. Bakka bakkatti garuu komiin albuudaa wal qabatee jiru jira. Keessaa akka fakkeenya guddaatti akka Oromiyaatti kan ka'u maali dhakaa kasala yaayyootiin wal qabatee dargaggoonni hanga barbaadamurraa fayyadamaatiin jiru rakkoo guddaatu jira nu dhaqqabaa jiru mee sagalee isaanii immoo daawwannee adeemu. Masaayil Jaalamin jedhama. Durataa waldaa badhaadhina oomisha dhagaa cilee gandaa cibuuti. Dhaabbata waldaa aksiyoona maayiningii Oromiyaa jedhamu akka jarri nu wajjiniin hojjetanuuf aanaaniif godinni haala nuu mijeessanii waggaa kanaa jechuudha. Waggaa kanaa jara kana wajjin agriimentii waliin hojjennu baasiin keessaa ba'ee hojii kana hojjetamee bu'aan argamu qixxee baasiin keessaa ba'ee iddoo tokko iddoo qixxeetti hirachuudhaaf agriimentii yookaan waliigaltee raawwanne akkuma waliigaltee raawwanneen baatii tokko lama booddee dhufanii hojii kana jalqabanii dhaabbanni kun dhaabbata mootummaati. Sababa keenya sababa ijoollee qonnaan bulaa nama 337 ituu beenyaa tokkoon baasiin dhufanii iddoo kanatti waldaa keenyaaf ituu eeyyamni hin kennamin kaartaanis jaraaf laatamee dhufanii hojii jalqaban jechuudha. Rakkoon tokkoffaan kaartaan dhaabbata kanaa kennamuudha. Yaada keenya illee kaasne akka nuti advaanteejii kan biraan barbaanne rakkoo guddaa kan nuti ta'e kaartaan dhaabbata kanaa kenname nu dhiisame ijoollee qonnaan bulaa hawaasa naannoo kanaa dhiisame qaamni kaartaa kana kenne immoo waajjira albuuda Oromiyaati. Bifanni ittiin kenne GPS abbaa kaasis waan beeknu hin qabnu nuti. Maaliif aanaan hin beeku godinni hin beeku kaartaa jara kanaa kennamu. Bifa jarri ittiin fudhatan hin beeknu Oromiyaan direct eeyyamas kaartaas laatee fi gannutti erga jechuudha jara kana. Jarri kun yeroo dhufan hojiin kun hojii tekinooloojii barbaadu dha'anii kunoo har'a waggaa tokko jechuudha bu'aa tokko hin argatin. Miseensi namni 337 taa'ee eeggata injijjiiramnaa jedhee taa'ee eeggata rakkoo siyaasaa rakkoo guddaa nutti ta'e jechuudha rakkoon kun. Caalaatti abbaa qabeenyaadhaa ol duraan abbaa qabeenyaati abbaan qabeenyaa waldaa duraan yeroo isaa xumuree fixe haga ta'e tokko qarshii hanga miiliyoona 16-17 qabatanii akka jarri ba'an godheera. Jarri kun immoo dhaabbata mootummaati caalaatti ijoollee kana iyyummaa keessaa baasanii toora qabsiisu kan jedhuun aanaaf godinni waliin ta'anii dhaabbata kana nuu fidanii dhaabbanni kun kunoo amma har'aatti bu'aa tokkotu nuun argamsiisin konkolaataa 39 wayii baasne wacii keenya yookaan baasiinitu baasne illee nuun shaffanne yaadeedhu nu kaasanii kanaaf sadarkaa kanarra jirra. Kasaluma kana ijoollee kana diigee gatee itti fayyadamu yookiin immoo kasaluma kana nama 337 paadii isaas kaartaa isaas eenyummeessaa isaa waan hunda isaa ijoollee 337 kennee ijoollee 337 gara isheen na baasa na hawwaattaa jetteen bulchiinsaanas bulchiinsi godinaas duraa isitti himne gara ijoollee na hawwaattaa kana na hawwaattaa jedheen ijoolleetti kennee ijoollee harkatti ilaalee ijoollee waan isheen dogongorti saaratti deebisuu qaba. Hayyee sa'aatii qabnu faana yaada isaanii kana irratti gabaabsuun yaadoonni dabalataati illee jiru odeeffannoo lafa akkasii ta'uuf hooggantuun abbaa taayitaa misooma albuudaa godinichaati illee yaada kennanii turan sagalee dhuma ammaa kanarratti isaanis wanni kun komii guddaa akka ta'edha kan kaasanii dhimma kana isinis quba qabdu jedhee yaada maalema rakkoon dhimma kasala yaayyoo kanaa wal qabatee jiru dhaabbanni achi ture dhaabbata mootummaa akka turedha kan isaanis kaasaa jiranii garuu jecha dhiisee deemeera dargaggoonni kunis immoo socho'uu hin dandeenye kana dura dargaggoonni isaan dura turan 200 kan ta'an fayyadamanii baaniitii jiru isaan kanaaf dabaree gad lakkisanii kunniin immoo achuma dhaabatanii jiru ofiis hin fayyadamne kan biraatiifis bakka gadi lakkisne maal jettu? Nan beeka dhugaadha dhimma naannoo yaayyoo jiru kana komii dargaggoonni kun kaasanis komii sirriiti.
keessumaa kana dura naannoo sanatti eeyyama albuudaa fudhatee kan ture dhaabbata Meetek jedhamu ture dhaabbata misooma mootummaa ture iddisi garuu faayidaa tokko hawaasa naannoo sanaa buusaan turre sababii ta'eef eeyyamni isaa adda citee ergasii as abbootiin qabeenyaa muraasni ammas kan Meetek dugda duuba jiru seenanii hojjechaa turanii rakkoon yeroo sana ture jarri kun gabaa ofii isaaniitiin murteessu sababii ta'eef dargaggeessa keenya fayyadamaan ta'uu hin dandeenye kanaaf dhaabbanni misooma mootummaa naannoo Oromiyaatti hundaa'e Oromiyaa Mining Share Company kan jedhamu hojii kana fudhatee oon godhee akka hojjetuuf kallattiin taa'ee bifa sanaanii hojiitti galee jechuudha. Haa ta'u malee dhaabbanni kunis bu'a qabeessummaan isaa hanga sana miti hojiitti yaagaluyyuu malee hojii bal'inaan qabu komii hawaasni kun kaasee sirriitti raawwachuu hin dandeenye sababii adda addaa hin kaasu isaanis sababii ta'eef sanas ilaalaa turre waliin dubbachaa turre jechuudha. Dhumarratti garuu waan an kaasuu barbaadu tokko eeyyamni abbaan taayitaa akkatti kennee beennu kan jedhu kun abbaan taayitaa keenya eeyyama albuudaalee industirii godinni kennuu hin danda'u abbaa taayitaa keenya kan kennu suni labsiidhaan kan murteessee aangoo kennameef rakkoo tan amma furuudhaaf maal gootu? Rakkoo kana furuudhaaf qaama dhimmi ilaallatu kana wajjin haasofna yoo dafanii hatattamaan hojiitti galuu baatan eeyyama isaanii adda kunna because nun regulatory bodyidha suni qaama oomishuudha bu'aadhaaf kan hojjetudha rakkoo hawaasa keenyaa sana akka hiikuu danda'uu fi kan inni eeyyamni kun kennamee fi kana gochuu hin danda'u taanaan tarkaanfii barbaachisaa ta'e irratti fudhannee garuu dura isaanii wajjinis mari'annee haala jiru ilaaluu barbaachisaa jechuudha. Kan biraa aangoon isinii kenname keessattuu hojiilee misooma albuudaa gaggeeffaman kuni fayyaa hawaasaatti irraa miidhaa akka hin geessine akkasumas immoo bakkeewwan albuudaaf jedhamanii misoomanis banaatti gatamanii rakkoo biraatiif akka saaxilee to'achuudha. Kana wal qabatee garuu hawaasni komataa komii lamaan tokko duraa duubaan ilaallee yaada xumuraa itti kennitu fayyaadhaan wal qabatee komii hawaasni albuudaa wal qabatee komatuu fi akkasumas immoo qileewwan yeroo albuudni baafamanii achumatti dhiisamanii deemanii wal qabatee yaadna hawaasaa qophaa'ee jira isa daawwannee deemna. Albuuda kana baasuudhaan immoo kaampaaniin adda addaa godina kana keessa socho'an waggaa dheeraa kan hojjetan baay'ee jira. Fakkeenyaaf Midrook Laga Dambii fudhachuun ni danda'ama. Taantaalemii Qanxichaa fudhachuun ni danda'ama. Karaa adda addaatiin kan biraas kan qorataman baay'ee jira amma kan hojiitti hin jijjiiramini. Akka godinaatti akka waliigalaatti yeroo laallu hawaasi keenya hojii dhabaan keenya albuuda kanarraa waan fayyadame tokko hin jiru. Kaampaanonni kun karaa adda addaatiin albuuda kana fayyadamaa jiru. Albuuda baay'ee baasu albuuda kanarraa qarshii biliyoona baay'ee lakkaa'amu baafatanii itti fayyadamaa jiru. Garuu hawaasa keenya gama misoomaatiin yoo laalle bu'aan isaan fidan tokko hin jiru. Qabeenyi kun qabeenya uumamaati. Waaqan nuu kenne. Qabeenya waaqi namaa kenne hadhumatuu danda'u. Ta'adoo irraan fayyadamin sababa qaamni muraasni isa gabbu'ee saamuuf jecha keemikaalii isarra fayyadaman mataa isaa waan dhalatee hin beekne gujii keessa dhalataa jira. Hiyyuu duriin qannu irratti keemikaalii balaa biraa nuu dabale. Balaa san tokko tokkoon qorataniiran tokko tokkoon qoratan malee bu'aa isaan dhunne beenyaa hin kennama jedhame hin kenyanne miidhaa malee bu'aan albuuda kanarraa godina gujii keessatti nu namni dhalooti godina kana keessa dhalanne miidhaa malee bu'aan nu isarraa arganne hin jiru. Keemikaalonni isaa itti fayyadamaa turan bishaan addatti hin jiru keemikaalonni sun ammoo waggootii hedduu lafa keessa waan turaniif nama naannoo san bishaan xuraawaa kana fayyadamaa ture. Bishaan xuraawaa malee waan biraan fayyadaman waan biraatiif nuti bishaan xuraawaa ka jedheefi isaaniif amma ana jedhe malee nama naannoo sanatti fayyadamu bishaan xuraawaan sun bishaan qulluu. Bishaan qulluun sun garuu dhiibbaalee hedduu nama naannoo san jiraatu. Bakka dhakaan cileen yaayyoo baafamu keessatti argamna. Yoo xiqqaate tilmaamaan meetira 200 lafarraa gadi fagaannee boolla qotame keessa kan nu jirru. Kun immoo keessumattuu horii hawaasa naannoo irratti akkasumas immoo lageenas keessatti kuufamanii jiran kunneen immoo miidhaa hawaasa irratti akka geessisan immoo jiraattota aanaa yaayyoo ganda Aciboo kanarraa odeeffanneetu jira. Ciisee buna namaatti deemee buna namaa balleessaara. Biyyoodhaan buna namaa balleessanii deemanii lafa mul'atu kan lafa nurratti jijjiiramne neerru kan sigaatee jaadha. Fakkeenyaaf manni hiigaa irratti ijaarameeru san argiteetta. Lafti kun iddoon kun baay'ee bareeda ture baay'ee dirree bareedaa ture kan inni kasala keessaa jari baasanii deeman. Gituu sigaatu lafti kun kana cufaa deemaa dhufaara. Booddee irras gaafa deemu boroo isaarra buna namaa jira. Kan namni dhuunfaasii qabu. Bunoota nama sanaatiif illee baay'ee lafa yaaddessaa ta'edha lafti kun akka kanatti ta'ee nyaata. Boolla ta'e hafuunsaa gaafa inni jalaa boolla ta'u inni tokko citee dhufa. Gaafa ganni dhufu baay'ee citaa deemaa jira. Bunaa fi qabeenyota kanaa ol jiran uummatni kanaa ol jiru yaaddessa baqa booddeetti citaa deema taanaan. Lafti kun bu'aa deema taanaan sigaata gati deemuuf baay'ee yaaddessa. Keessumatti yeroo ammaas ta'e yeroo kan laga dambiitirraa yaakaan fayyaadha wal qabatee keessattuu kan kanaan dura ture fayyaa satiran miidhaa waan geesseef akka cufame hin yaadatama. Beenyaan kaffalamuu eegalee sun nu jalaa tureera yookiin hafeeraa komiin jedhu hawaasa wal qabatee hin jira. Mee jalqaba kanaa ilaallu maalirra jira
beenyaan kaffalamuuf eegalame sun. Dhimma fayyaa hawaasaa albuuda laga Dambii hojii wal qabatee qorannoon sadarkaa biyyaatti gaggeeffame. Qorannoon sun hawaasaaf ibsamee jira. Inni ibsamee kan jiru tarii ibsamee jira hawaasni irratti mari'atee jira sadarkaadhaani. Namoonni rakkoo kana keessatti miidhaman rakkoon fayyaa irra ga'e adda ba'ee beenyaan kaffalamuu eegalee jira. Of course beenyaan jennu nuti haqa uummata sanaa deebisuudha. Haqa uummata sanaa deebisuu jalqabnee jira. Maaliif lubbuu namaatiif xiinsammuu irratti rakkoo ga'u beenyaan kaffaltu zaatumaa jennuu miti. Garuu immoo hawaasni sun dhugaa qaba. Dhugaa hawaasa sanaa deebisuudhaaf hojiiwwan gurguddaan hojjetamanii jiru. Almost waggaa tokkoof coordination ofiisii naannoo sanatti bannee hojii isaa almost xumuraa jira. Hawaasas yeroo yeroodhaan mariisaa jira. Garuu komiiwwan adda addaa achi keessatti karaan tokko jiru. Isas dhawatan ilaalaa deemna. Amma kan qorannoodhaan adda ba'eef kaffalamee jira. Kan naan kaffalamne jedhee dhufu baay'een immoo jira. Sababni sanas dudda duuba ilaalaa furmaata kennaa deemuun hin danda'ama. Kanaaf hojiin achitti jalqabame gaariidha. Almost itti deemamaa jira. Hawaasa wajjinis mariin gaggeeffamaa jira waan jedhu kaasuun barbaada. Kan naannootti darbu kan naannoo wajjin wal qabatee keessattuu kan naannoo sanii wal qabatee inni misoomsamaa dhiifamaniituma deemu boolli isaa immoo namnis keessa seenee miidhamaa qabeenyis akkasuma eegumsa naannoo turan illee immoo dhiibbaa taasisaa isin immoo akka deebi'ee misoomu yookiin immoo gara baankii lafaatti deebi'ee tajaajila baay'ee akka gootaniif aangoo isinii kennameera waan ta'eef maaf qaawwi sun baname ammas immoo kallattiin hordoftan maali hin jedhu naa kaasa. Qaawwi akkasii kun dhugaadha. Adeemsa oomisha albuudaa kana irra ture keessatti banamee jira. Lafti albuudii keessaa ba'e baay'een isaa afaan isaa banee kan inni jiru. Akka rakkoottis nutis kan inni kaasaa jirruu fi furmaata dhahaa jiru keessaa tokko kana. Abbootiin heeyyama keessumaa abbootiin heeyyama bara 2009 albuudaalee muraasa abbootii heeyyama harkaa fuudhanii dargaggootaaf yeroo darbe sana completely heeyyama isaanii adda kunne sababii ta'eef immediately murtoo murtaa'een jaris dhiisanii badanii dhimma kana rehabilitate gochuu maaloo hojii wal qabate kan meetee keessa kan isii kaasu jechuudha. Heeyyama isaanii adda kunne harkaa fuune sababii ta'eef seera haala oomishaa turan sababii ta'eef baduurraan kan ka'e directly dargaggootatti darbe. Dargaggoonni immoo irratti gurmaa'anii booda baachiin tokko eebbifamee baachiin lammaffaa wal harkaa fuudhaa jira. Namni responsibility sana fudhatamu hin jiru sababii ta'eef sana dhaabsisnee jirra amma. Ammaa jalqabee kan kanarra mancee deebisanii misoomsuu hojii wal qabate. Kana booda garuu lafti sababii albuudaatiin lafti albuudii keessaa ba'e manca'uu akka hin qabne labsiin keenya eeyyama yeroo fudhatu block accountii keessa birrii galcha. Namichi illee bade amma block accountii keessa birrii qabna jechuudha. Mootummaan achii baasee misoomsuu danda'a. Kanaaf tarkaanfiiwwan akkasii fudhatamuu eegalanii jiru kan jiru. Tole, obbo Tasfaayee Magarsaa hoogganaa abbaa taayitaa misooma albuudaa Oromiyaa stuudiyoo keenyatti argamtanii gaaffilee hawaasni isin kaasaa tureef deebii kennitaniif isin galateeffadha. Guddaa galatoomaa isinis. Ayyee. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin caayaa dhimma misooma albuudaa irratti xiyyeeffanne kanaan gammaatti xumurratti garuu fooramii fi agarsiisa guyyaa har'aa gaggeeffame irratti ergaa fi kallattii pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa haasaa taasisan keessaa waan gabaabaa sana feeruudhaan xumurraa qophiileen keenya afaan itti fufuu ulfaadha. Akka qonna hooggantanitti akka qonna jijjiiraa jirtanitti hooggansi keenya sadarkaadhaan jiru albuuda hoogganaan jiru. Albuuda tokkoffaa akka sila jedhame beekuu qabna. Hubachuu qabna albuudni maalinni kan jedhu beekumsa naannoo kanatti jirutu hanqina qaba. Lammataa isa beekne sana immoo qixaan bulchuutu nurra jiraata. Sadaffaa teknooloojii addunyaa irratti jiru fayyadamnee albuudota kana baafnee qixaan itti gargaaramuu danda'utu nurra jiraata. Kanaaf hanqinni guddaan gama kanaan jiru hooggansi keenya albuuda bulchaan jiru. Albuuda hoogganaan jiru. Hooggansi keenya galee fi albuuda xixiqqoo cirrachaaf dhagaa qe'ee keenya jirurraa kaasee haga albuuda kabajamootti hooggannee jennaan doon jalqabbii xiqqaadhaan dhufes jira. Garootu caalmatti hooggannee jennee naannoo keenya keessatti jijjiirama bu'uuraa diinagdee irratti dhimmi ittiin finnu tokko dhimma albuudati. Uummanni keenya daangaa hanga daangaatti dhimma albuudaa irratti hubatee akka socho'ee diinagdee keessatti qoodatti fudhatu irratti hanqinatu jira. Godinaalee lixa Oromiyaa kibba Oromiyaa irratti giddugala iddoo muraasatti hojiin dargaggoota afaan ol qabatee jalqabamee jira. Kun bal'inaan itti deemamu tura jiraata jechaadha. Bal'inaan dargaggeessi itti ba'ee itti gargaaramuu qaba.